Baddee ja'a abbaan Bilaal. Baduun hin taatu abbaa Bilaal. Miciyyoon baddee jechuun hin taatu. Waan fakkaatuu miti. Miciyyoon baddee. Miciyyoon akkoo ishii ta guddifte dhiiftee eessatti baddi? Eessa dhayxi? Miciyyoon bakka dhayxu hin qabdu jechuudha. Aayyolleen ummaalleen hedduu takka lolutti jirti aarteeti. Ummaayyee akkanaa miti siin jedha. Anilleen ilmuma tan teeti yoo Ibraahim ilmoo teete anis ilmoo tan teeti. Garuu Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Jirra jirtanii hordoftoota fi kabajamtoota keenya, akkami nagaa qabdanii jirtanii jajjabaattanii isinin jecha. Alhamdulillah rabbil aalamiin, kunoo anis numan jira gaa'e. Egaa obboleeyyan kiyya, guyya guyyaan isinii deddeebutti jira inshaallah. Tiyya tanas du'aa'umatti gootanii waan hin jiru hin qabu. Garuu har'aa hedduu takka na aarsanillee na rifachiisanilleedha. Miciyyoon tiyya baddee ja'a abbaan Bilaal. Baduun hin taatu abbaa Bilaal. Miciyyoon baddee jechuun hin taatu. Waan fakkaatuu miti. Miciyyoon baddee. Miciyyoon akkoo ishii ta guddifte dhiiftee eessatti baddi? Eessa dhayxi? Miciyyoon bakka dhayxu hin qabdu jechuudha. Aayyolleen ummaalleen hedduu takka lolutti jirti aarteeti. Ummaayyee akkanaa miti siin jedha. Anilleen ilmuma tan teeti yoo Ibraahim ilmoo teete anis ilmoo tan teeti. Garuu miciyyoo obboleettii tan teetiti jecha dhukkubsattee loltee bultiin teenya diigamurraa bultiin ilma keetii nagaa yoo gammachuudhaan sii teessee irra wayyaadha natti fakkaata. Ummaan har'allee laalin garuu an dhiifama. Garuu miciyyoon kan tokko hin dhayne, miciyyoo caaltumaatu fuudhee bakka kaa'e malee ishumaatu misxiree akkan Abraahim biratti deebi'uu jee laal aninnaan iyyuurraa sagaleen tiyya na fannaafattee sagaleen tiyya gara na galtee jirti fiifu. An mataan gara na galee jira biyya namaa tana keessatti. Ummaa, atillee yoo dhugaadhaan bultii tiyya dhugaan ilmaan horee an karra teessan keessatti ilmaan horeetiin jira. Garuu akka bultiin tun waan hin ta'ee fi waan keessa kunnillee numa beektan isinillee. Yoo argullee baastan numa dhageessan akka nuti itti jirru. Tanaafuu ammallee rabbiin balaa nu jalaa haa qabu. Yaa ummaa tiyya, du'aa'uma nuu godhi malee atilleen aartee hin loliniin siin ja'a atilleen. Aartee miciyyoo obboleettii tan teetiti ee dhugaadha, obboleettii teetiti harri dhayxuun jirtu ganduma isaanitti galti malee ishiin miciyyoo guddiftellee ani akka isaan jedhan santu na aarse. Atillee yoo si taatellee numa aarta umma, ifirra dhaabii ilaali waa hundaa'u. An tanaafin aare. An bultii teenya tanaattu faca'aa je'eetin aare. Miciyyollee akka isin guddiftan numan beeka. Miciyyoo garuu fuutee ishumaa kuteen malee miciyyoon tiyya kar tokko karri dhayxu hin jirtu jechuudha. Caaltuun miciyyoo na jalaa awwaale ani. Caaltumaan miciyyoo deebisii jiin, caaltumaan miciyyoo deebisii jiin. Ummaa, itti himi, itti bilbili, itti himi. Caaltumaan miciyyoo fuudhee hojiin bakka kaa'e malee ishiin miciyyoo mistire malee miyyoon karan kaatee si biraa deemti. Ishiin ammoo waan biraatiif miti caaltuun. Waan biraatiif waan biraan jenne waan takka waan hin hanjeen hin jirtu. Ani hin arrabsine caaltullee. Ishiin natti hanjame. Ishiin waan fedhe naan jee kunoo viidiyoo dhaggeeffadhu. Viidiyoo maranii onnee godhanii ani isaantu na aarse. Narra laaluun qabdummaa tiyyaan biyya namaatiin jira. An biyya namaa waan hin jiruuf an adoon har'a waan fedhe jee narra laaluu hin qabdu an. Saniifuu maatilleen shaanxaa fudhattee harri ati deemtu hin jiru, harri ati ceetu hin jiru, taa'i ilmaan keessa. Ilmaan kana abdii teessan inni jirtan lubbuudhaan jee galchee warra keenya birallee jee didee Abraahim fuudhee achitti hin gale. Atilleen garaan si dadhabee ilma kee biratti galte nagaan taa'i ilmaan kana guddisiin siin jaa. Rabbiin kiyya na galchuu du'aayii nuu godhi. Hogganan galellee nagumaan teessee du'aayii nuu goota. Yaa ummaa tiyya, waa numaattu bakka dhalee waan carraaqee kotteedhaan fiigee ati ganaa nama guddaadhaa sitti fida malee wanni ati wanni jettu hin jirtu. Rabbiin warra ijaan wal argu nu haa godhu, du'aayii nuu godhiin siin jaa. Nutti rifattee nuttillee aartee anillee natti fiifuu biyya namaa keessa jira, rakkoo meeqan na naannessutti irra fiifuu du'aayii bakka naa gootan hin jira malee bakka narratti wal qabdan hin jiru. Ani caaltuu waan hin jeen hin qabu. Waan isaan gaa duraan gaa wanni jedhan kanaan natti dhagamee waan biyya namaa keessa jiruuf xiqqoo aaree. Caaltullee maal gootaa miti, ati gaandooyyoon tante haa teessu ati galii je'een maleetu waan nama aarsaatii miti ummaatiisha. Tanaafuu an nattillee aartee yoo ka haalan natti garaa keessatti natti aartee dhugaadhaan ka deemu deemtu taate an dhiifamaan siin jaa. Kalaas awwaniin an jiru hin jirtu, miciyyooni deebisanii taa'ii ijoollee teenya bira. Dhiifaman siin jaa ummaa tiyya, dhiifama guddaa si bira jiraadhee mataa sin dhungadhuani. Dhiifaman siin ja'anii waa takka hin jenne. Caaltuu ammoo an caaltuu dhugaadha waan isaan gaa duraan wal jaalataniif nan shakkaa miti, nan shakka. Biyya namaatiin jira odoon bira jiraadhee biran jiran jaa aadidha ee fira keenyan jaa haa dhuftu. Garuu waan anan biran jirreen angaa nan dhugaadha gaa yoo si taatellee laalgatuma qabii laali gaa nuti dhalaan kun dhugaadhaa ni hinaafnalleedha. Ammas waa hedduun Abrahaam kanaan ta'ee biyya namaa tana keessatti hedduu takka cinqamee ammas hoggan isaa gaa dhalaa wajjiin qaqqamee wanni ijuu arge nan aaraanilleen. Saniifin hedduu aaree butamee gochi ishiin ammas naan jamaa gartee an dura gaa natti hanjamte santu hedduu na aarse. Sanirraan inuun arrabsinee waan aarellee dafee hin arrabsine caaltullee an Abrahaamumatti hin dubbadheewu malee caaltu hin arrabsine. An Abrahaamillee nuutu amala wal beeka waan fedhellee hoon hanga fedhellee waan wanni itti hin dubbadhu ni beeka inni nuyi. Tanaa jechallee ati waan isaanillee walitti aaran jettee aartu hin qabdu nuti kara addaan dhaynu hin qabnu caaltuu sanillee dhugaadha rahima harra addaan dhayxan harra addaan dhaynulleen hin jiru garuu an caaltuudhaan galii miciyyoon gaa miciyyoonis jalan deemaa miciyyoon tun ijoolleedha homaan beektu obboleeyyan bira dhufte haram deemtii miti caaltuu gali laaltee gaa yaada baate Jennaan ishiin natti hanjamte. Waan feete jette. Duraanuu ni beekta gaa hordaa duraanuu giddiin Abaraam akka itti narraa fuute ni beekta maare jettee waan dur kana kaaftee ishiin jennaaniin aare ani fiifuu waan biyya namaa tana keessatti gubataa jiruuf jecha ummaa tiyya annatti hin aarin dhiifaman siin jaa hedduu takkan dhiifama onnerraan si jaaladha ani. Atilleen akkasumatti na jaalatta nan beekaa garuu har'aan tana intala gaa obboleettiti jettee intalti tun nama guddaadha harri ishiin dhayxu hin jiru namni loleen hin jiru namni arrabse hin jiru eegaa dhufte alhamdulillah gaa laalte ijoolleelleedha ga'e galiin jeen gaa ummaanni teessi ijoollee biraan deemtu hagasuman jeen malee wanni nan jeen hin jirtu ammoo isaantu haala nama aarsu garuu gaan wanni na godhe. Saniifin ani caaltuun akka achitti deebtu hin fedhu anarrallee. Borullee tananuman jaa ummaati ishee. Ani caaltuun akka achitti deebtu hin fedhu. Miyyoon tiyyaa anaa miyyoo tiyyaa haa fidanii bakka kaanii. Bakka keesse miyyoo tiyyaa haa fiddu miyyoon tiyya haa dhuftu. Miciyyoon karri ishiin miciyyoo fuutee araddalaan deddeemtu hin jirtu ilmoo xiqqoo fuutee eessatti hin deemti. Akkam gooti? Ilmoon tun yoo sababa ishiitiin ammas gabbaatee kabaddee har tokko dhattu taates ani caaltumaan isheenaa bo'a. Dhugaa caaltuman hin dhiifneen. Maaliif jennaan ishiittu na jala badi taani na jalaan hafin jeen akka deebi'ee abbee bira taa'uuf. An tananuman ja'a. Tanuu waanuman jiru. Garuu an miciyyoon tiyya boru keessatti miyyoo tiyya ijaan arguu baannaan inuu ganaa dha'u rabbiin garuu hamtuu nurraa haa oolchu. Bushaa guddoo dhufa yoo miciyyoon tun boru as bahuu baattee miciyyoon tiyya har'a keessatti as bahuu baattee bushaa guddoo dhufa. Miciyyoon aaran miyyoo ilmoon kaatee fiiddee kuttus hin jirtu kanumatti. Ishiittu deemna jala huccuu tantee fudhadhu jeen malee tananuman jaa'ummaa tiyya. Miyyoon akkanumatti hin jettuun maaliif wanni ishiin akkana jettuun maaliif taa'iin dooyyee bira hin jettuuni. Obboleeyyan kan kee bira abbee bira taa'iin jettuuni. Ummaa teettu na arrabse. Ummaa teettu maaree naan jee. Ummaan tee nan feetu. Ummaan tee maaree jettee miciyyoo itti guuttee ati anaattu na si wajjiin maaree ta'eetiin anaattu si guddisee nuun maaree si godhe jettee ilmoo xiqqoo tana gaa itti guuttee gurra tokkichatti eegaa tun maalitti beekti jibba jibbaa jaalalaa waddaan hin beektu. Yoo nan deemna jala deem jetteen akkan si biratti asitti deebi'uuf jecha itti waa jetteen malee an tana numan ja'a. Akka yaada kiyyatti jechuu barbaadeti. Miciyyoon ifimaan kaatee ka akkoon ishii as jirtu eessa deemti? Abbaan achi jiru ka obboleeyyan achi jiran ilmoo xiqqoon eessa deemti? Dubra ga'e taatee gabbaatee hin kuttu aarteti. Eessa dheetti? Saniifuu an ilmoon tiyya guyyaa boruu keessatti manatti argamuu qabdi. Abraahim siin hin jaanilleen. Akkan anillee waa afaanii na banii bushaa daranuu ummaan bushoottee hin kaane nu bira. Ilmaan kana bira. Tanaafuu ani miciyyoo tiyya deebisi jiin miciyyoo saniin. Namni kanarraa masse hin jiru miyyoo tiyya. Miyyoon tiyyas aartee dhugumaan illee yoo ka dhugaan ishii jaalatu taatee aaran gabbaatee ilmoo tana namni yaa qabee waan takka godheen ani garuu caaltuma hin dhiifne caaltuun biyya san keessa hin jiraattu. An tananuman ja'a miti nan ja'a. Miciyyoo tiyya caaltumaatu oofe malee karri ishiin kutte hin jirtu tokkolleen miyyoo tiyya dafa amma keessatti deebisi ja'an caaltuudhaan amma keessatti. An caaltuu waan inni ishiin jeen qabu ishiin arrabsine ati takkana ati takkanaan jenneen inuu nan gorse an. Ee kabajuma wayyaa goydu jaarsuma duraanii san jalatti deebi taa'i sanumaa wajji baate taanii taan heerumte janii. Jeetiin gorsa ishiif kenne jechuudha nan gorse. Saniifuu ammi ciyyoo deebisi. Miciyyoo deebisi caaltuu. Bakka jirtu hunoo miciyyoo deebisi viidiyoo tana ni agarta. Wal nun dhoorgin. Warra keenya fi warra keessanii dullee bushaan kaayin. Booda wardaan waa dubbate jedhanii bushaan dhufti. Rahimaa dhuguma eeyi ani nun busheessinin jedha. Afaan tolaatiin si kadhadha nun busheessinii miciyyoo bakka jirtu ilmoon tiyya har tokko akka hin dhayne dafii baasi. Bakka takka akka ishiin hin dhayne dafii naa baasi deebisi akkoo biratti. Akkoo biratti naa deebisi dafii. Ummaan aarte kun aara ishiitiin manarraa borsaa fudhattee huccuu harkiftee deemutti jirti. Aaraan eessatti galti ishiinoo haa hiyyee sanittuu miyyoo akkam goote jaani. Silmoon namaa akkanumatti miyyoon baddeen agarra jechuun way safaataadha dubbii taphaati tun waan taphataniini. An hanjamaa akkanaa kanan beeku. An dubbii akkanaa dubbii gannaman seenne laatu waan gadoo namaan liqimfamne jechuudha. Soba dhugarraa fagaate waan gannamaan liqimfamte as nama gadi hin kuttu ilmoo namaan agarree. Hin agarree akkanumatti jechuun kun. Manaa bamoo zaahira haasa'u jirtanii hin beeku aniiti. Miciyyoo barbaadi. Fidi jiin caaltuudhaan Abraahim. Taa'i jiin ummaan bakka jirtu miciyyoo fidi barbaadi ummatti. Anummaanis dhiifama jeetiin jira. Saniif waan laal sagaleen tiyya rafannaafattee jirti. Waa takka sagaleenuu na uste jechuudhaan mataa kiyya na zoorsitanii jirtan. An bakka meeqa yaadutti irra bakka meeqa qalbiin tiyya an sammuun tiyya bakka. Alhamdulillah, garuu alaa kulli haal waa hundaa'u haaliin kiyya naa yaadu. Waan rabbiin jee malee si dhugaadha, haga feete utaaltus, haga feete utaaltus, rabbii yoo si yaade malee yaaddullee bakka geessu hin qabdu. Alhamdulillah rabbil aalamiin, tana keessa ta'uu nan dhabini. Ani garuu miciyyoo tiyyaan boru yoo miyyoo tiyya akkatti jaan arguu baadde na laal, waan biraa wanni biraa achitti isinitti hin dhalatinin isiniin jaan. Caaltu dhagaye, caaltu miciyyoo tiyya goda seente seeni naa fidi, amma yeroo ammaa tana akkoo ishii biratti deebisi. An fixadheetin jira, tiyya tanuma ragaa ta'a. Oromoo isinis an dabarfadhe.